Amanuuf amanuu dhabuudhaan wal caala. Jecha kana meeqa fageessaan alaala. Namni Rabbitti amane abbaa fedhe caala. Walitti hin qixxaatu jedhe Rabba laalaan. Namni Rabbiin dhabe deegaadha wallaala. Addunyaadhuma irratti asiifachuu taala. Bora akhiraa dhaqee dhandhama talaala. Ayyaa waa wallaala maaluma godhaniif nu badhaafte diini rahmata keetiini. Mee nama Rabbi isaatti amanee ilaala, waan akhiraa yaada, waan duniyaa caala, yaada isaa dheeressee fageenyatti ilaala, amrii kamuu islaamummaadhaan madaala, sharri namatti yaadu Rabbitu na laala jedhee hamma humna isaa khayrii qofa yaala, eeggataa jiraata haraamaaf halaala. Namni haqqii qabatee hin jedhamu wallaala, haqqiin baatilli isaa wal madaala, laa yastawuuna bakka jedhu sana laala, akkana wal jaala kufriin fi imaani, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Nama Rabbitti amane kan bifti fokkata, yoomee waa dhabuus yoo ta'es rakkata, isa jismiin daaree hin qabne uffata, qaamni daalachaa'e ita'u suqqata, Rabbi isaatti amane rasuula jaallata, amaana Rabbiin isaa irra kaa'ee eeggata, kanaaf caala mushrika sooressa gabbataan boru bal'ifata deegaa mitiinni, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Nama ija qalbiitiin ilaale hubatu, dubbiin kun akka inni walirraa fagaatu, mootii addunyaa guutuu jabaa fedhe taatu, sooressa qabaata kaasinaansaa guutu, biyya duniyaa kana hamminni jiraatu, wallaahi gabaabduudhaan ma fedhe taatu, nama Rabbitti amane walitti hin qixxaatu, akka ifaa dukkana walirraa fagaatu, inni muumina borkananiin jiraatu, waan ragaanuu taatu dubbatee Quraanni, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Diini islaamaa kan yaada si misoomsu, kanati waan qabne qalbii si duroomsu, beekumsaan si dhaabee sammuu si qaroomsu, kan akka taamu qabu si karoorsu, hunda muumintoota walitti firoomsu, muumina Rabbitti amanee dhugoomsu, biyya fedhe dhaqus walitti tokkoomsu, kan luyna jawinoomsu, kan doyna arjoomsu, namticha dhugoomsu yoo galeef yaqiinni, nu badhaafte diini rahmata keetiini. لك الحمد ربي أرجو كيتيني، نبدافت ديني رحمتك كيتيني. Amantiin islaamaa qalbii gogee jiisaa, yaada karaama kee qabeessi diriirsa, namoota gaggaarii waliin si hiriirsa, islaamni eessallee taatu jireenyisa, bakkayyuu dhaqundeessu ibaadaa Rabbiisa, nagaan fuula Rabbii gahuudha abdiinsa, namni Rabbitti amane dhugoomse amreessa, wal muufatus Rabbii jecha waliif dhiisa, har'a waliif dhiifnaan bordhiisaaf zambiisa. Muslimni alamarra jiraatu kulleensa tokkicha hojiinsa, wanti amri diini, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Muslimni alamarra jiraatu kulleensa tokkicha hojiinsa, wanti amri diini, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Kottu yaa ilma namaa dhagahi waan gaarii, dukkanatti hin jaamin baafadhu gargaari, amanuu baattullee amantii wal bari, isa kami dhugaan isa kami dharri, hundumaa addaan baafadhu suuta jedhee sabri, san booda amanii ofeetis kafarii, kan jedhe Quraana burqaan dhumne bahri, filmaata siif kenne jira gooftaan gaariin, jalqabamee bari fittiin dhibaayini, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Dhagahi yaa namni qalbii waa hubatu, dubbisi waan ergaa islaamaa dubbatu, ragaa taatu yookaan ragaa sitta baatu, diini islaamaa ifaa laalaa mul'atu, bira yaa ajarri qalbii waa uffatu. Ilaalu sin argu humaatti mul'atu akka qawleen rabbii quraanni dubbatu. Summuun bukmun humyuun qalbiituun fudhatu jara bishaan keessa dhaabbatee dheebotu. Fixeensa raabbatu bahriin dhokannaani nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Dharri dhugaa sitti fakkaatu na baarsa namni karaa makee karaarraa si maysa dhamahaan dhama endeessu si dhamaasa. Shayxaanan siif jinnirraa qaba gargaarsa layyaa dirree fakkeessee odeessa qorannaadhaan barama dharri darummaansa waan qoratiin jechuun yaada si gabaabsa jallataa jallisaa sirratti garmaamsa dukkanatti jaamsa dammaquu baannaani nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Rabbitti amanneef rabbiif humaan goonu amanuu baannus mootummaa isaa waan goonu yaa namni haqiiqaa dhagahurraa boonu waamichi nu karaa haqi irratti goonu dhageessisuu malee amanuu siin goonu qalbiin harka rabbiitiin waa waliin goonu dirqamni nu qabnu si gahuudha ergaani nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Diini rabbiin nuuf erge kanaafuu fudhanne ofiif nu filate kanaafuu jaallanne ragaa jaaluu quraana qabanne funyoo shahdatayniiti walitti hidhamne. Bu'aan nuti islaama ta'uudhaan arganne fuulduratti dubbanna yoon umrii nuu kenne yoo rabbiin nuun fedhe jechuu baallamanne ammaaf ergaa biraatti achi tarkaanfanne yoo wal dhaggeeffanne gurra qalbiitiin nu badhaafte diini rahmata keetiini. Akhlaqa islaamaa dubbachuu filadhe ulamaaf daa'irraa yaada funaannadhe waan akhlaaqni taate waa xiqqoo dubbadhe waan rabbiin naaf kenne waa gugguduunfadhe takkaa gargaarsa isaa hin dhabne kadhadhe yaa Allah ammallee an sittan deeffadhe. Hatirkoonaa tahii an sittan hirkadhe harka koonaaf qabiyyoon dhiqqa gufadhe waan barnoota nuuf ta'u seenaarraas qoradhe akkasiniin naaf gahu rabbi koo abdadhe kunoo dhufe fudhe gargaarsa isaatiin nu badhaafte diini rahmata keetiini.